namni tokko duuba keetiin si darbatee yommuu fiigee duuka keetti garagartee nama sana duuka hin fiigin callisii deemsa kee itti fufi inni iyyuu gaafa ati imala deemsa keetii xumurte fuuldura keetiin fiigaa sitti dhufa. Nageenyii fi araarri jaalalli waaqayyoo lafa bakka jirtanitti hunda keessaniif haa baay'atu. Anis nagaa kootii galanni waaqayyoof haa ta'u isinillee nagaa akka taatan abdiin qaba. Innaa maal jechuu barbaadanii hojii keenya irrattis haa ta'u wanta nuti harkaa qabnu kamirrattuu gizee namoonni nu duubaa gunguman waa'ee keenyaa yommuu haasa'an waa'ee hojii keenya irratti wanta nuti harkaa qabnu sana irratti yoo namni nu duubaa gungume waan harkaa qabnu sana dhiisnee duuba keenya dhaggeeffanna jechuudha. Yeroodhaan booda wanti nuyi harkaa qabnu suni yookiin gizee nu harkaa badu yegguu nu harkaa dhabamu argina jechuudha. Innaa garuu wanta keenya sana irratti namoota haasa'an sana dhiisnee wanna harkaa qabnu sana hojii keenya sana kaayyoof karoora keenya sana qofa yogguu ilaalle jechuudha. Gaafa nuti galma milkii geenye, gaafa nuti kaayyoo keenya sana galmaan geenye, gaafa nuti milkoofne jarri kaleessaa nu duubaa gunguma suni fuuldura keenya taa'anii yommuu harka nu rukutan argina. Kanaafuu namni maallaan jedha hin jedhina. Namni maallaan jedha yoo jedhan namni waan namaan jedhu hin dhabu. Namni waan siin jedhu hin dhabu. Bakka uumama kun jechuudha. Namni waan namaan jedhu hin dhabu. Ati immoo namaaf hin jiraattu. Nuti namaaf hin jiraannu. Ofii keenyaaf jiraanna. Mataa keenyaaf jiraanna waan ta'eef waan namoonni jedhan wanta kamiyyuu waan namni sirratti waa'ee kee irratti haasa'u hin laalina. Hin ta'u waan ta'eef namaaf nama kabajaa jaaladhaa garuu immoo waa'ee keessan irratti yoo isaan haasa'an wayyoo ebiluun akkanaan jedhe akkanaan jedhe wanta kana dhiisuun qaba jettanii itti murteessina. Sababni isaa waa'ee keessan kan beeku isinii fi isin qofa waan ta'eef waa'ee namaa hin dhaggeeffatina. Namni odoo ati guyyaa tokkoof yookiin guyyoota muraasaaf addunyaa kanarraa dhabamtee nama waa'ee kee hin gaafanne eessa dhaqe jedhee nama sin gaafanneef jecha galma milkii kee karaatti nambisin. Galma ga'uudhaaf xaari malee waa'ee nama duuba deebitee hin dhaggeeffatini. Namoonni waa'ee kee hoggaa haasa'an hin dhaggeeffatina. Isiniin jedhaa chaayinaaliin koo haaraadhaa viidiyoo dheerichuun barbaadu sababni isaa namni nama hin laalu warra haaraa kan omtuu laalu waan ta'eef chaayinaaliin koo haaraadhaa sheer sabiskiraayib laayik gochuun na gargaara na deeggara chaayinaala koo naaf jabeessaa anallee na jajjabeessaa isiniin jedhaa galatoomaa eebbifamaa waaqayyoon iddoo lafa jirtanitti isin haa eegu.